waggaa waggaatti ayyaanota addabaabaayii irratti kabajaman namoota kumaatamaan lakkaa'aman hirmaachisaa kan jirtu Finfinneen bara kanas ayyaana cuuphaa kan baroota darbanii caalaa karaa adda ta'ee fi ija namoota hedduutti toluun keessummeessitee jirti. Keessattuu hojiileen misoomaa magaalicha keessatti hojjetamee fi hojjetamaa jiru ayyaanota addabaabaayii irratti kabajamaniif haala mijataa uumuu irra darbee dinagdee biyyaa utubuun dargaggoonni kana dura araada garagaraaf saaxilamaa turan gara misoomatti akka galan taasiseera jedhan abbootiin amantaa fi kutaaleen hawaasaa yaada isaanii EMN Pilaasiif kennan. Ijoolleen kana dura qarqara daarii ta'anii sigaaraa tuutu caatii qaamu wantoota araada garagaraa keessa galu amma garuu kan hojjetudha kanatti argitu kan hojjetu hojiin kun har'a nuyiif yoo taanillee bor dhaloota dhufuuf hin ta'a dhaloota egeretiif wanta baay'ee hojjetaa jiraatiin carraa hojii uumuu keessattis wantoota ga'ee guddaa qaba jedhee yeroo darbee hojii dhabdummaan babal'atee ture ammatti garuu baay'ee hojiin uumameera. Wataatiinis kan hojii dhabeeyyuu ammatti hojiirra jira baay'ee namatti tola durarra baay'istee ammatti guddinni jira baay'ee bareedaadha kanuma caalaa ammas babal'atee akka hojjetamu hawwii kan gooti. Namootaafis ijoollee dargaggootaafis yeroo hojii ta'eefis hojii uumuunis baay'ee hojii dhabdummaa ijoollee sin hir'isa kanarratti hundaa'ee baay'ee bareedaa ture haala kana itti fufeessi dargaggoota warra ammallee hojii jiran hojiraatillee isaaniif sila kan itti caalaa itti fufee hojjetameenaan isaaniifillee hojii baarii akka nuuf ayyaanni cuuphaa bara kanaas miidhagina Finfinneen qabduun dabaalamuun keessummoota biyyoota garagaraa hirmaachisuu danda'eera kan jedhan hirmaattonni ayyaana cuuphaa kunneen kun immoo maqaa biyya keenyaa sadarkaa addunyaatti beeksisuu keessatti shoora olaanaa qabaa jedhan. Namoonni biyyoota garagaraatiis dhufan immoo ayyaana kanaan ol qabatee magaala akkasitti alaalaalan biyya keenya akka addunyaatti waamsisuudha akka Afrikaa qofatti otoo akka addunyaatti biyyoota garaagaraa irraa waan dhufaniif biyya keessa dhiisiitii kan biyya alaarraa dhufe baay'een wajjiniin kan dabarsuu fi kan baay'ee nama hawwatu waan ta'eef kanuma caalaa sirriitti guddatte ammas baay'ee bareeddi garuu kan yeroo darbe caalaa baay'ee bareeddeerti barana. Daandiin waan bal'ateef karaa waan bal'ateef bal'ateeti deema innaa wal dhibuun hin jiru wal gaffaa'uun hin jiru. Jaalalteen namaatu immoo an wal jaalanne isaaniiti immoo hibranni isaan qaban tokkummaan isaan qaban gaariidha. Turistoonni biyyoota garagaraa irraa ayyaana cuuphaa bara 2018 irratti hirmaatanis aadaa tokkummaa fi waliin jireenya uummata Itoophiyaa dinqisiifachuun keessattuu guddinni magaalaan Finfinnee galmeessaa jirtu magaalota addunyaa kanneen biroof fakkeenya kan ta'udha jechuun dhugaa bahaniiru. Finfinneen magaalaa bareeddudha. Keessattuu ayyaana waggaatiif mijattuu waan taateef muuxannoon kan irraa fudhatamudha. Guyyaa bareedaa akkasii ibsuuf jecha gahaa hin qabu. Ani ayyaana qillee kabajuuf hin dhufe kan cuuphaa kanas kabajeen jira. Namni hedduun bahee irratti hirmaateera. Kanaaf jireenya amantaa kootti akka hin jabaadhu na taasiseera. An Finfinnee keessa yeroo hedduu tureera. Wanta na ajaa'ibsiifadhu garuu yeroo jalqabaatiif ganamaan gara kana yeroon dhufu sagantaa humna guddaa qabutu ture. Namoonni hedduun akkuma kiyya kana uffata aadaatiin faayamanii dhufan. Amantaadhaan osoo hin qoodin nama eebbisu. Magaalli Finfinnee amman argetti kaleessa ganamaan dhufeen ilaalaa ture baay'ee mijattuu fi qulqulluudha. Ani akka kootti Finfinneen magaalaa keenya Jaakaartaa caalaa mijaa'ina qabdi jedheen amana.